السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا كان كوكا بدأ في جانا لا فلفنا بكجر سنة تندى كي سنة سنة جو أكبر رو دوبا نيغا أبلي كانا كباتون سين برباتي سا وان كانو جتشوف جده رو باجي رد دي بي دوبا سانتوري أبي كانا في كانا كانس كاميرا كانس يو كبات تنغاري دا كان ماستر إيجا إيجو ساتي كاناف إرغا أبي كانا بوبتاني أما أبي كاناف كانا رات برباتي سا amma kan master case seenna gafa case seenno bakka kana nu baasa bakka kana ne rukunna atti boda hala video kenya ti warabamen sababni ni bakka kana ti fakenya sagal kudaja jechun silki yol kay warabam akuma kanan yo model gaji se warabam hala kanan akka silki video case ne ti warabattanin itti senten amma male garagaru ma dangab silki ko wanul kay warabam video kana case seenna erga nas case seenne boda bakka kana media deje du sawli kana narukuta erga kana as bakka video ko jiru nandema video ko ga video on esti waraba metin do daga watan video on camera do masilke ke sanitin camera sana mas nagar si sana yo barbadan camera jijiratani ka bera bera bu fatani wasilkin ke san sirrit camera kulkulu ran ni waram filatani jetani amma camera ke sasina bakka video on ko jiru naka video on ko knoti gutu video sa hordo fur af ga sagale yo rajrat sagale wanu ye kof sagale rabalesina amma gutu video cha hala kanan ne warabattu fakkenya famma me gutu sa lalaka gutun video sa kana fakkenyaf hamma ani da kasan da kiyacci dufun dirqama isin yarratti dirqama miti fakkenyaf video kesan asirra kaftane yo asdabattani asurtane rakon kabu yo mo gara kana kesa sentani acci boda asurtanis rakon kabu hala barbadanin isin rakko in kabu chuda garu akasini mijatetti tu kope fattani gari fakkenyaf hamma da kasan da dufe akqara wan no fitte fakkese asmo ga badhu akka wan waan gara televizyoona kanaa ilaale fakkeesseeti kan hin hojjedhe malee bakka barbaadan dhaabbatanii waraabbachuun fedhii keessan inni biraa immoo erga mul'aa amma kana achi ilaaltanii kaatanii booda silkii irraa erga dabdanii hanga kana viidiyoon duwwaansaa bakki duwwaan kun jechuudha bakki duwwaan kun hanga kana bicuusii dheerachuu barbaada irraanii kutamaa garuu dheerachuus hin barbaada jechuudha okey amma gara hojiisaa keessa seenna gaafa hojiisaa keessa seenna hojiisaas baay'ee waan nama rakkisuu miti amma asetti akkana fuulduratti fuune hanga inni dhufe hanga nachi ilaalu kanatti fuulli isaa inni nachi ilaalu bakka kana rukunne bakka lamatti adda kun erga sana as hanga deemee dhufe keessaa ba'e kana bakka kanatti keessaa kunnee ganna baafna jechuudha hamma baheera gidduudha erga bahee amma kun xiqqoo erga achi ilaalee neerate neerate gabaabsuu barbaadetanii akkana rukuteen bakka kana dhaheen itti gabaabsa okey hamma bakka raawwii eddee kanarratti kun oolte bakka viidiyoon isaa dhumee jedhe sanarratti bakka kanatti akkana viidiyochatti dhaheen kunoo bakka kanatti rukutu gaafa as rukutu isuma jalqaba olii kanarrattiin maal godhuudhaa iskiriin shot godhatanii silkii keessan keessatti gaalaadii silkii keessanii keessa galchuudha bakka kana footoo bakka kana as rukuttanii
screenshot gootanii silkii keessan keessa galchitaniitu jechuudha. Achi booda hokkee walakkaa dhuma qabdanii keessaa baatan fuulatti deebitanii jechuudha. Appii Peace Art jedhu kanaa ni buufattu. Erga buufattanii keessa seentu. Gaafa keessa seentan beeksisaa isinii baasuu mala. Eksikootanii gara kana keessa seentan. Gaafa keessa seentanuu bakka ida'uu kana dhuguttanii. Gaafa isin keessa seentan kun akkuma argattan ogaa viidiyoodhaadhaa achitti footoodhaadhaa. Footoo keessa seentanii footoo keessaa. Footoon amma iskiriinshot godhe kunooti. Gaafa kana akkanatti naa baasa. Footocha gaafa ni naa baasu. Bakka kana seeneen achi booda as rukutee hamma footoo kana jechuudha. Footoo kana bifa diimaa qalamii diimaa kana irratti gootan. Gaafa isin akkanatti qalamii diimaa kanatti ni baasa. Erga akkana gootanii booddee bakka kanatti achitti dabarsitu. Gaafa kana akkana godhaa. Gara gadii kanatti gad dhuftanii egaa akkas buttu. Achi booda irraa itti gootu. Xiyya gadii buusu kana kunoo xiyya kana argattu silkii keessan keessatti gadi isinii buuseera jechuudha. Hammas duuba deebitanii footochuma deebitanii laxxanii fiddu. Footochi asiin dhufee isinii ba'a footochuma laxxanii fiddu. Hammas deebitanii. Footoo kanarratti footoo gizee meeqa miiccitu? Gizee shan yookiin shan afur miiccitu. Gaafa miiccitan wal caccaalchitanii tokko gurguddiftanii isa kaan bibbicheessitanii miiccitu. Akkanatti gochuudha gaafa gootanu. Amma isa kana akkana godhee miicaa. Amma raawwiidha godhee chuballise. Achi booda as rukutee. Achi booda akkanatti rukuteen raayit godhee gadi buusaa jechuudha. Amma hunduma isaatu gadi buufadhee fixeera. Amma asittan deebi'a. Kaan maastaritti deebi'a. Gaafan kaan maastaritti deebi'u. Gaafa kaan maastaritti deebi'u bakkuma walaatti naa deebi'a. Gaafa kanaa as rukuteen achi booda bakka kana dhaha footocha dhaqee fiduuf jechuudha. Miidiyaa seenee hamma footocha bakka inni itti gadi naa bu'aa dhugaa silkii koo keessatti bakka inni silkii keessan keessatti gadi bu'u isintu beeka. Amma inni gadi bu'u akka kanatti dhaqee fida. Gara jalaattis ni baha. Fuuldurarraa gara jajjabarraa fuutanii. Fakkeenya amma jajjabaa isa kanarraa fuune gaafa kanaa bakka kan argunne oofitti goona walqixxeessina jechuudha. Oofirraa gara ooniitti adiitti deebina walqixxeessina footochaanii. Achi booda bakka kana addee kana qabne ni biceessina footocha sirriitti biceessina hanga ni bicechuu diduutti akkana dheeressine sirriitti ni gabaabsine ammas deemnee footoo sattaan olannee finneedhuun. Inni kun wawwadala jechuudha. Isa ammas immoo isa ittaan hodhannee finnee dhufna. Innis asuma keessaa arganna waan ta'eef. Deebinee isa kana fudhanna.
achi boda erga kana godhe ka'e hamma me ilaala gaba keenya viidiyocha gabaabsine ni ilaalla hamma ni ilaalla game fakkeenyaa fi meen kaasna aye fakkeenyaaf jara kana isan kana gaggabaabbate immoo dheeressuu ni danda'ama tasayiwwanni gabaabbatoonni isin jala gabaabbate akkana gootanii ఓకే అయ్యే haala kanaan asii dhabamsiisaa jechuudha namichaa akkanatti dhabamsiisaa jechuudha isa dudduubaa kana yoo barbaadan hin dheeressanii yoo barbaadan gabaabsanii kun murtee keessanii murtee keessanii isa kanarratti bifa kanaan akkanatti waan viidiyochuma jechuudha viidiyochuma fuudhee baasee fakkeessee jechuudha. Sagalee barbaaddan yoo filachuu barbaaddan sagalee egaa haala sagalee isintu filataa sagalee barbaaddan filattanii gadi buufattu fakkeenyaa tiiktook irraa gadi buufattu yuutuub irraa ni buufattu miidiyaa kamirraa feesbuuk irraa miidiyaa barbaaddan irraa buufattanii sana booda fiddanii asirratti fayyadamtuunu fakkeenyaaf viidiyoo yoo buufattan fakkeenyaaf viidiyoo tokko yoo buufattan. Viidiyoodhuma jecha tokko fakkeenyaaf yoo sirbuma tokko fakkeenyaaf amma sirba kana iskiriinshootiidhaan waraabbadhee viidiyoodhaan jechuudha. Gaafa kana sagaleetti deebisuuf as seentanii bakka kanatti ni rukuttu audiyootti ni deebistu erga inni audiyootti deebi'ee booda asitti audiyootti deebi'eedha jedhaadha. Isa kanammoo akkanatti rukuttanii. Bakka dileeti jedhu kan argattu dileetitti rukuttanii gubateera jechuudha. Amma fakkeenyaaf okay. Haala kanaan waraabbattu jechuudha sagalee tirfii irratti hafe kana bakka kana rukuttanii maqas irratti fiddanii gara dudduubaa itti kuttu achi booda bakka kana rukuttanii ekispoortii gochuudhaaf gadi isin fayyada jechuudha. Ekispoortii gootanii gadi buufatanii jechuudha silkii keessan keessa amma ekispoortii godhameera jechuudha hin godhamaara jechuudha. Akkasii galatoomaa ulfaadha waan sinii yoo sinii galuu baate hamma beekan mana eegan jedhamti Oromoon. Yoo isinii galuu baate koomentii as jalatti nagaafadha yoo hin danda'e isiniif hin deebisaa hin dadhabe immoo yaa'u